Takkaarri bahee hin laalle. Anarra adii yoomte badde. Wallaahi lafti tun namichi badaan kaan ijaarsi hedduu ijaaruu hin dhabu. Laftan eegiyyoo miillee irri hin baane tokkumaayyuu. Laftan irri bahee dassaa korkoradha eegi. Si badaa lafti akkam? Jaarsi badaan kaan eegumtaan dhufee laftaan iddoo ijaareeyyu. Qorsisana qabatee lakam. Karaa meeqee. Daangaan kiyya harmedha. Harmedha harma. Garaan gadi dhoorte. Karaa meeqee. Suma jaarsi reefi xiqqaani lafti waqta cufaa abbaan birri hin jiru jennaan hordeen akoofise garaan gadi hafata. Haraamitti deebitee eegeedha. Harmi lafti yaa rabbi dhee midhaan isa buuraa takka tan. Ee. Ee abboo amma illee deemsillee nag ga'eera. Ee. Badii qoy badii qoy sii deebisa. Jaarsatti badduu takka waan badduu ijaaraa qoy abboo. Si deebisa qoy si deebisa qoy qoy. Waan si buusu nan garreef. Baan taan illee buqqiftee taan illee rabbi si haa buqqisu jaarsatti nan. Maal godhuu daangaa jala na deemti mee amma? Ilalaal ilalaal ilalaal. Anuma of dafarsiise. Lixxe moo daangama kee jala deemti. Ganama daangaa kee jala deemti. Galgala daangaa kee jala deemti. Maaluma daarii kanarraa wanni si ganama daangaa kee jala deemti. Galgala daangaa kee jala deemti. Hojii biraan qabdu jaarsattiin tun. Jaarsattiin tun ooftee ooftee karoorrisee. Jaarsattiin tun harka kiyya battaa'uu feeti. Harka na baasuu feettiin tun. Baatee baatee baatee. Ila buqqifte rabbi si haa buqqisu rabbi si haa buqqisu. Rabbi si haa buqqisu jaarsattiin nan ardii kana gubbaa. Maal gooti daangaa kee jala jaarsattiin tun akka lafa kanarra qubadhu ba. Deem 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 amma sin salphisu akka tuuf salphiftee lixi. Ee. Agartee waan dhibii fulaan inni beekuu wajjirti daandiin qal'oon taallee laabuu yoon balleessitu. Harmallee akkan kanallee akkan. Rabbi si haa nyaatu jaarsattiin nan badda salphattu salphattu deem ta'i deem. Deem boollate qottan cufuu hin dadhabuu deem. Waan ati qottan cufuu hin dadhabuu deem. Anuma cufa akkuma ati qottan illee cufa. Wal argina. Maali ijoolleen? Ijoolleen hin jirtu midhaan baattu akkana mataa keessa. Jaarsattiin salphattuun sareen tun maali daangaa wanni isiin nadhiibaa deemtuuf? Eh? Biyyee isitti haa deebisanii wanni biyyee qotaa deemtu lafa kee keessa maali? Eh? Daangaa kiyya isin naa qotaa? Eh? Daangaan isii mataa isiitti haa cabu. Eh? Wanni isiin daangaa kiyya irra deemtuun maali? Kana biyyee tana sitti haa deebisan. Eh? Lafa wanni isiin qottuuf daangaa asii daangama asii kana asii fuutee maaf as fiddi? Faantii sun maal isaa goote? Faantii isaa waaqatti faantaatu. Jaarsi dhal ta'u eegitaan garan gad dhufe inni. Allahu akbar, lala kana rahmatullah. Maali rakkoo kan kee? Atini dhageta an yoom dee lafti ilaaltee laala buurraatti akkan tolchite. Andu'ee jennaan bubuqqisaa akkana koshaa keessa deemtaa? Maaliif wanni tifit boolla tifit? Maali wanni boolla kiyya daangaa cufaa daangaa biraan abaaf tufadhu. Randidee gaafadhu. Sinna baasaa lafa kiyya. Randidee gaafadhu. Maal ta'uu beekama? Raanditee gaafadhu naa jetta, gaafadhu naa jetta. La ilaha illallah. No. La ilaha illallah. Warra. Lafa kiyya keessa bahi. Kami lafa kiyya keessa. Bas. Bahi. Barajees. Yaasiin. Lafa kiyya keessa. Lafa kiyya wanni ati gootu maali? Abboo hin ajjeesin. Hin ajjeesin. Ni ajjeesaadha ta'uudhaan as saree salphattuu jaarsatti. Lakki lakki lakki, abboon ajjeesin. Eegaa kana irra Salphattuu. maal taatan, maal taatan? Mee isin lachuu ulee na kennaa. Iyyoo kana amta. Jaarsattiin tuni. Laal laal laal, obboleessa kiyya. Jaarsattiin tuni. An beektaa isinii arga, dubbii keessan isinii arga. Lakki lakki lakki. Ulee gadhiisu. Maal? Jaarsattiin tuni. Na kabaji kaa durba. Jaarsatti. Jaarsa na kabaji, na kabaji. Jaarsattiin tuni. Maal taata? Qabalee keessa hojjette. Ayyee. Qabalee keessa hojjette jaarsattiin tuni. Ayyee. Lafa ta'e kuuno daangaan kaloosan. Oofee dheengadda asii buule. Laal laal kana. Amma fuutee asii dhaabdi, laal. Daangaan kee eessa? Daangaan kiyyaas. Daangaa kee gof. Daangaa. Koo laal laal, jaarsatii sana kootu laal, waan isin goltattu kan argita, laal waan kan argite, waan moofaa gubbaarra ila boolla, laal daangaan tiyya kun ta durii arma, daangaan durii arma. Sirraa hagaa. Daangaan tiyya arma, armaa kutee boolla harma achi qote jaarsatiin tun. Ayyee, waa isinii godhu. Waa isinii godha. Amma lafa kana jidduu isinii kuta. Sawa. Atta jidduu naa kuta, lafa kiyya eessa isaa kennitan? Qixxee adda isinii Hin baasa. ta'u, an jaarsa kana ajjeesee irraa Jaarsi qaamaa kana nataka wanti gallakisiisuu haasaan. Jaarsattiin tu asii fuutee achi dhabde. Abboo, isin lachuu Waan naa gootu anatu irraa kaafataa dhiisa, ajjeesee irraa kaafadha, kun daangaan kiyya. Waa godha, waa godha. Achi daangaan kiyya. Na dhagaa kaa isin lachuu. Hin dhageenya, maal wanni dhagaa. Kufiyaa baasa killee. Kufiyaa baasa. Kufiyaa. An beektaa jaarsa, waan an jedhe laazima hordofuu qabdan. Godhuu qabdan. Dubbii jaarsaa ayyee dubbii jaarsaa hordofaa. Waan jaarsi jedhe isin hin dhaga'an, isin qixxe isin araarsa. Inni ani hin fedhu, an lafa tiyya qixxeetti hin kennu. Hayyee, akkana naa Lakkee godha. na korree. Karaa gara laafummaa asiin baase, achii fuudhee asiin Akkana baase. naa godha. Amma irra du'atan. Akkana naa godha. Isin araarsaa, waan ani isin jedhe narraa fudhattan. Qixxe malee lafa naan baasin malee hin fudhadhu. Isin araarsaa. Lafti ilaa bula xiqqoo tokko keessa kuteennaan. Hayyee, lafa Irra keessan lachiyyuun kutuu Agar irraa dabalii lafa lafti keessan namni lachuu tokko irraa yuun kutu, waan an godhu jilbiifadhu, mee atilleen jilbiifadhu. Akkam jilbiifadhu? Jilbiifadhu, gad jilbiifadhu atilleen. Lafa tiyya irra immoo. Jilbiifadhu, waan lafa irraa si jalaan kutuu beekan, isa jalaallee hin kutu, jilbiifadhu. Waan isin gootani kiphii akka re'ee kaan argitanii diddi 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 walii goota. Harkaa yoo fudhee lafa tiyya. No. Akkasiin waan inni dhagaye jaarsa. Amma asitti dhaqee malee ba'ee fudhadha lafa tiyya. Jaarsi, waan an jedhe na dhagaye. Kiphii wali buutanii abbaan kiphii san mo'ate lafa fudhata. Akkasuma sii galee Waraan itti dhawu. akkasii. Abbaan kiphiitu lafa san fudhata. Abbaan kiphii itti bu'ee mo'atee jedhe lafa san fudhata. Waloofa. Nan lakka waraan itti dhawu. Waloofa. Walii galee. Baloo. Tokko, lama, sadi. No. Kai saree baas, lafa kiyya keessa baas. Badati bas mo'atamteetta. Bas lakki. Saree. Fudhadhu ati lama, lafa tan teeti mo'atteettaami. Fudhadhu. Kennu ulee, ulee, ulee. Lafa kee irra garmaame waan feete. Kaasi daseesii kanallee baas, maasaa kiyya keessa baasna. Na baasa maasana. Itti darbi. Amma fuudhi kottu, fuudhi kottu kan. Fuudhi. Fuudhi. Saree. Fuudhi, fuudhi daseete. Fuudhi, fuudhi, kaas. Kaas. Kotta satillee. Baay. Na dhageeffadhu. Waa sitti muu jaarsa. Waa sitti himu. Maal ati intaa allatu? Kana boolla kana na dhosif. Wanni namichi kun si mo'ateefu kiphiin isaa wanti si mo'ateef maaliif hin beektaa? Isatu dhugaa qaba. Dhugaatu si mo'ate malee isaa miti. Dhugatu si mo'ate malee isaa miti. Na dhageette wanni Hospitaala malee? Wanni Ladu, kiphiin daaraa si ladu, godheefu ladu, ladu. dhugaa isaa. Hospitaala. Lafa lafee hin falmini. Yoo Dhagaye lafa lafee hin falmini akka inni irra si bulchetti irra bul. Kara dabaan Sii galee? Dabaan itti game. Lafeen tii. Finfinneenuu ganaa nuuf deebi'uuf jirti beektaa? Akkasi. Finfinneenuu guddoon achi ati beektu sun argitee ganaa harka keenya jala seenuuf deemti inshaallah. Waan akkasii beektaa? In deebite in deebite. Soo kanaaf atamma warruma san taate na fakkaata. Warri hin taane warri hin taane. Dhugaan qabdu. Atillee rakkisaa qabda. Dhugaan qabdu. Akkasaa qabda amma guyyaa keessatti galtee abbaa lafaa lafee irraa dhuuf. Maal itti obbo? Wanni walitti sin buuseef daallummaa miti. Wanni pointiin anichi keessan laalaaru maali beektaa? Yoo isin haga feetanillee walitti buutan abbaan dhugaa qabu hin mo'ataa waan jedhu abbaan dhugaa qabu hin mo'ata. Kanaafin walitti isin buuse malee daallummaaf gowwummaaf hin. Daallummaan Sii galee? Kanaaf Daallummaa waliin namni kun abbaa dhugaa qaba waan dhugaa qabuuf namni kun dhugaa qaba waan dhugaa qabuuf si mo'ate ati yoo dasee kee guuradhu gal. Keessummummaa dhufte malee keessummummaa dhufte hoo waan Gara laafummaan nu ajjeese karaa. Keessummummaa dhufte malee ati maal Gara laafummaa kiyyatu. Lammeessa Deemi. Jaarsa ati dhugaa qabda lafa kana irra taa'iitii.